Barataa koo imala barnootaa keessatti milkaa'ina gonfachuu qofti gahaa miti. Dogoggora karoora fi galma keessuu tabaleessuu kan jireenya kee fuulduraa irratti dhiibbaa geessisuu sirriitti barbaachisaadha. Yoo barataa milkaa'aa fi abdii fuulduraa qabuu ta'uu feete dogoggora guguddoo armaan gadii jireenya kee keessatti gonkumaa hin raawwatu. Dogoggora guguddoo barattoonni milkaa'uu barbaadan akkasumas barnoota isaaniitiin bakka guddaa gahuu barbaadan raawwachuu hin qabne. Shaakala sirriitti dhaga'uu qabdu. Tokko hojii har'aa borutti dabarsuu procrastination. Barnoota har'a dubbisuu qabdu boruun dunii kuusuun summii qorumsaa fi sababa guddaa yaaddoo stress uumuudha. Yeroon har'aa harka kee jirti. Sa'aatii fi guyyaa har'aa sirriitti fayyadamuun dhiphina boruu ila dhiphina boruu irraa si oolcha. Lama qorumsaa qofaaf dubbisuu. Learning for exams only. Kitaaba fi barruu kee qorumsa darbuuf qofaa yoo dubbiste beekumsi sun yeruma qorumsi dhumuu sammuu kee keessaa badha. Beekumsa qabachuu fi ogummaa jireenyaa ijaarrachuuf dubbisi. Beekumsi gaaffii qorumsaa caalaa jireenya kee isa boruutiif furtuudha. 3 hiriyoota mul'ata hin qabneetti dhihaachuu. Hiriyoonni naannoo kee jiran ilaalcha fi deemsa kee irratti dhiibbaa guddaa qabu. Hiriyoota yeroo kee balleessan, barnoota tuffatanii fi mul'ata hin qabne irraa fagaadhu. Namoota si kakaasan kanneen itti gaafatamummaa beekan fi gara fuulduraatti si fuudhanii deeman filadhu. 4 yaaliif xiqqoo qofaan abdii kutachuu. Qormaata qabxii gadi aanaa tokko qofaan abdii kutachuun dogoggora guddaadha. Milkaa'inni kufaatii fi yaalii baay'ee keessaa darbee dhufa. Dogoggora kee irraa baradhu malee naaf hin ta'u jettee harka kee ol hin qabi. Fayyaa fi sammuun karoora gahaa fannoo qabuu qaama fayyaa qabu keessa jiraata. Hirriba gahaa dhabuu, nyaata sirrii dhabuu fi jireenya madaalamaa miidhuun dandeettii kee gadi buusa. Barnoota kee wajjin fayyaa kees eeggadhu. Har'aa obsaan, itti gaafatamummaan, xiyyeeffannoon yoo sochootee boruu firrii hojii keetii gammachuudhaan funaanatta. Dogoggora kanneen irraa of eeggachuun imala kee gara milkaa'inaatti siif ariifachiisa.